nagaa akkam jirtan hiriyoota kiyyaa baga gara chaanaalii kanaa nagaadhaan dhuftanii chaanaalii kanarratti barumsa ingliiffaa afaan oromootiin ni argattan jechuudha. Chaanaalii kanarratti beekumsa waliigalaatis kan argattan ta'a. Kanaafuu subscribe gootan irraa fayyadamtan jedheetan yaada. Har'allee barumsa ingliiffaatiin walitti deebinee jirra. Karaalee namoota ittiin dhiifama gaafannu ilaalla jechuudha. Ways to say sorry jechuudha. Karaalee namoota ittiin dhiifama gaafannu ilaalla jechuudha. Kanaafuu na waliin turu hin irraanfatinaa. Viidiyoo like gochaa eegala jechuudha. Okay. Amma karaalee namoota ittiin dhiifama gaafannu. Yoo dhiifama gaafannu akkuma beekamu karaalee adda addaatiin afaan oromoo keessattis ni gaafannaa miti. Dhiifama qofaa miti kan jennu wanta adda addaa itti daballee akkaataa wanta balleessinee saniin dhiifama gaafachuu dandeenya jechuudha. Okay, amma asirratti kanan isiniif fide maali tokkoffaan can you forgive me? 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 Dhiifama naaf goota. Dhiifama naaf goota. Dhiifama naaf goota yookaan dhiifama naaf gochuu dandeessaa? Yoo jechuu barbaadan can you forgive me jettan jechuudha. Kan itti aanu immoo excuse me for being late. Excuse me for being late. Excuse me for being late. Waanan barfadheef dhiifama. Waanan barfadheef dhiifama. Waanan barfadheef dhiifama. Excuse me for being late. Excuse me dhiifama jechuudha. Dhiifama naaf godhi. Okay, inni sadaffaa immoo I must apologize for insulting you. I must apologize for insulting you. Dhiifama naaf godhi. Dhiifama guddaa naaf godhi waanan si arrabseefi. Insult jechuun arrabsuudha miti. Waanan si arrabseef dhiifama guddaa yookaan si arrabsuu kootiif dhiifama jechuudha. Okay, inni itti aanu ammoo I am sorry. I am sorry. I shouldn't have said that. I am sorry. I shouldn't have said that. Barreeffachuus ni dandeessan jechuudha. Yookaan irra deddeebitaniitis laaluu ni dandeessan jechuudha. Yoonan isinii dubbisu I am sorry. I shouldn't have said that. I am sorry. I shouldn't have said that. Dhiifama akkas jedhuu hin qabu ture. Dhiifama akkas jechuu hin qabu ture. I am sorry. I shouldn't have said that. Dhiifama akkas jechuu hin qabu ture. Okay, inni kun ammoo I was wrong. Can you forgive me? I was wrong. Can you forgive me? I was wrong. Can you forgive me? Balleesseen ture. Dhiifama naaf goota. Balleessaan kiyya ture akka jechuutis ni ta'a jechuudha kuni. Balleesseen ture dhiifama naaf goota. Balleesseen ture dhiifama naaf goota. Balleessaan kooti yookaan ani balleessee dhiifama naaf goota jechuu barbaadan jechuudha. Inni kun ammoo I would like to apologize you. Asirratti kan biraati. I would like to apologize
for being late. Asirratti I would like to apologize for being late. I would like to apologize for being late. Dhiifama waanan barfadheef. Waanan barfadheef dhiifama gaafachuun barbaada. Jechuus ni ta'a jechuudha asirratti amma waanan barfadheef dhiifama jechuu nan barbaada. I would like to apologize for being late. Dhiifama jechuun barbaada waanan barfadheef. I would like to. Okay, inni itti aanu ammoo I am really sorry for disturbing you. I am really sorry for disturbing you. I am really sorry for disturbing you. Waanan si jeeqeef dhiifama guddaa. Amma kana yoon fayyadamuu dandeessanii namni tokko fakkeenyaaf hojiirra yoo jiraate hojii isaatirraa yoo isin jeeqxan yookaan wanta keessaniifis ta'uu danda'a isa bira dhaqxaniitoo wanta keessan akka isin hojjetuuf yoo gootan akka jeequtitti waan laalamuuf maal jechuu ni dandeessan jechuudha. I am really sorry for disturbing you. I am really sorry for disturbing you jechuunis dandeessan jechuudha. Yookaan ammoo I am kan biraa jechuudha. I am afraid. I am not like what you are. I am afraid. I am not like what you are. What you are. I am not like what you are. I am afraid. I am afraid. I am not like what you are saying. I am afraid. I am not like what you are saying. Dhiifama asirratti saying kan jettu tanan dhabe jechuudha. Okay, I am afraid. I am not like what you are saying jette jechuudha. Kana akkana yoo jettu immoo maal jechuudha? Dhiifama ani akka ati jettuu miti. Dhiifama akka ati jettuu miti. I am afraid. I am not like what you are saying. Dhiifama akka ati anaan jettuu miti. Yookaan ani akka ati jettuu miti yoo jettan jechuudha. Inni biraa immoo I am sorry. I am so sorry. Kanas hin jettame dhiifama guddaa. I am so sorry yoo jettan dhiifama guddaa jettan jechuudha. I am sorry. Kan baratame jechuudha kuni yeroo baay'ee I am sorry, I am so sorry. Kan jedhaman kunniin kan barataman jechuudha. Egaa kanuma jechuudha viidiyoon keenyarraa karaalee namoota ittiin dhiifama gaafan. Karaalee dhiifama ittiin jennu kanniinuma jechuudha. Viidiyoo jaalattan like godhaa, yaada yoo qabaattan naaf barreessaa. Chaanaalii Telegiraamaa kiyya description jira join godhaa. Ammaaf bakkuma jirtanitti nagaa ta'a. Viidiyoo biraatiin ammoo karaalee namni yoo dhiifama siin jedhe maal jettee deebista? Dhiifama yoo jedhamte maal jettee deebista kan jedhu isiniif qabadhee dhiyaadhaa. Amma sanitti na waliin turaa. Nagaa ta'a.